Nagaani farari waaqayyoodha lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba kakuudhaa kan taatan waldaa onlaayinii irra kan jirtan hundumti keessan kallattii onlaayinii hundumaatiin sagalee waaqayyoo kan sinna qabu akkam jirtu? Galanni fi ulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos inni jiru inni ture isaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyoo isa jiraataa isa hunda hojjetu of keessaa qabu billaa qara lamaan qarame caala isa qara qabu sagalee waaqayyoo walii wajjin in ilaalla. Faarsaa daawit 63 lakkoofsa 1 irraa kaasnee sagalee waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Sagalee waaqayyoo kun jireenya keenyaaf galaadha. Galanni fulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Maqaa waaqayyoo abbaa, maqaa waaqayyoo ilmaa, maqaa waaqayyoo hafuura qulqulluutiin sagalicha nan dubbisa. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalichi kan eebbifame haa ta'u bara baraani. Inni sagalee waaqayyoo bara baraan eebbifamaadha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ofiisaatii eebbifamaa waan ta'eef nu eebbisa yoo dhageenyu jechuudha. Wanti nu eebbisuu fi sagalichi mataan isaa maal waan tureef eebbifamaadha. Galanni fulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Iyyasuus inni guddaadha. Ameen. Sagalee waaqayyoo isa bara bara, sagalee waaqayyoo isa hin jijjiiramne kana gaafa dhageenyu keessi keenya hin boqata. Namni sagalee waaqaa dhaga'uudhaaf yeroo hundumaa eebotu inni gammachuu guddaa qaba. Galanni fulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen. Ameen. Egaa sagalicha walii wajjin ilaalla. Yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kootii jedha. Galanni fulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Iyyasuus inni guddaadha. Eenyutu jedha? Daawitu jedha. Daawit, yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kootii jedha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kootii. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. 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 Yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kan kootii. Karaa feesbuukiitiin hordofaa kan jirtan sheer godhaa jechuudha. Galanni fulfinni Iyyasuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Iyyasuus inni guddaadha. Yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kan kootii jedha Daawud. Ittiin saalfatu waaqa isaati. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Ameen. Waaqa tolfamaa miti gaa. Waaqa jiraataa hundumaa kan tolche ofiisaatii garuu kan hin tolfamne waan ta'eef waaqayyoo kana yaamutti ati kan kootii jedhee dubbachuutti garbichi waaqayyoo Daawitiin saalfanne Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Aniif isinarraa waaqayyoo kanaan ati kan kootii jennaan ilaala. Ati kan kootii, kama dhuunfaa kootii jennee waaqayyoon kana kumaatamaaf oo dhaabannee dubbannaa laata? Gurguddootaaf oo dhaabannee dubbannaa laata? Beektotaaf oo dhaabannee dubbannaa laata? Anatu jira warra jedhanaaf oo dhaabannee dubbannaa laata? Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Namoonni baay'een maqaa waaqayyootti yommuu saalfatan argaas jiraa dhaga'atan jira. Kuni maaliif ta'e? Waaqayyoon kuni waaqa itti saalfatamni. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ani waaqayyoon tolfamoo baay'eedhaaf sagadee jira. Waaqayyoon tolfamoo baay'eedhaaf hojjadheera. Bara isaaniif hojjadhe san keessatti waan itti amanee waan hin hojjadhee fi namoonni waan naaf hin jedhan hin dhaga'u ture. Dhugaan gaafa naa galu garuu ittan saalfadhe. Dhugaan gaafa naa galu garuu waaqayyoon tolfamaa itti sagadaa ture sana ittan saalfadhe. Dhugaan gaafa naa galtu. Dhugaan sagalee waaqayyoo gaafa naa galu jechuudha. Har'a garuu bara baraan kan nan saalfachiifne. Sun waggaa qofa. Muraasa waaqeffadhee booddee na saalfachiiseera. Booddeetti saalfadheen jira. Booddeetti qaana'een jira. Waaqolii waaqeffachaa ture sanatti ittan qaana'ee ittan saalfadhe. Inni kuni garuu bara baraan kan nama hin saalfachiifne, bara baraan yoo yaammattan kan namaa dhaga'u, bara baraan kan namarraa hin fagaanne, jiraataa fi kabajamaa, alfaa fi omeegaa uumaadha malee uumama miti. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf ittiin saalfannu waaqayyoo kanatti. Waaqa bara baraati. Waaqa bara baraati. Daawit kanaaf akkas jedhe. Yaa waaqayyoo, ati waaqayyoo kootii, ani immoo sin barbaaddadha jedhe. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ati kan koo waan taateef, ati waaqa koo waan taateef, waaqayyoo koo waan taateef, ani immoo sin barbaaddadha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. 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 Waaqa barbaadamuudha. Ameen. Ameen. Waaqa barbaadamuudha. Iddoo kamittuu inni barbaadama? Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u.
Hallelujah. Ani sim barbada da. Si wajin walar gum barbada. Si wajin asa un barbada. Si ti wae ko ima chum barbada. Ati furmata koti. Ati abba koti. Ati gachana koti. Ati gegesa koti. Hallelujah. Yesus idaf galan ni gudana tau. Kanaf. Waak ayon kuni. Waak ay ti salafanunti. Waak ayon kan kenya kuni. Waak abarbada muda. Yesus idaf galan ni gudana tau. Nama hundu maaf waak abarbaachisu. Saba hundu maaf waak abarbaachisu. Nama hundu maaf waak abarbaachisu. Yesus itaaf galanni guddaan haa ta'u. Waa'ee waaqa kanaa namootatti himuutu nurra jira. Waa'ee waaqa kanaa namootatti agarsiistu jira. Nurra jira galanni fulfinni Yesus Kiristoos itaaf. Namootatti agarsiisuu qabna. Namoonni waa'ee kana beekuu qaban. Waa'ee waaqa kanaa namoonni beekuu qabu. Yesus itaaf galanni guddaan haa ta'u. Hallelujah. Waaqni kun waaqa nama boqochiisudha. Waaqni kun waaqara nama galfachiisudha. Boqonnaa namaaf kenna. Waaqa nama saalfachiisu miti. Waaqa itti saalfatanis miti waan ta'eef. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Itti dabalee Daawit akkas jedha. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Daawit akkas jedha. Yaa Waaqayyo, ati Waaqayyo kooti ani sin barbaadadha. Lubbuun koo akkuma bishaanii si dheebotti. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lubbuun koo akka bishaanii si dheebotti. Akka maali? Akka bishaanii. Namni yoo dheebote malee bishaaniin dhugu. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dheebotu malee bishaaniin dhugu. Bishaan gaafa dhugdas hin qabbaneessa. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Daawit Waaqayyoon bishaan itti fakkeesse. Sababni isaa. Bishaan yoo dhugde si qabbaneessa, yoo dhiqatte si miidhagsa. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafidha Daawit Waaqayyoon bishaan itti kenne fakkeessu. Lubbuun koo akka bishaanii si dheebotti, akka bishaanitti si barbaaddi. Chaakaaduunaa maaraalaadhaa dhaqlaaduunaa maaraalaa bajeenaa maadiyaaboos. Halleluuyaa. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lubbuun koo akka bishaanii si dheebotti. Akka lafti bishaan nabee goge dhama of keessaa fixus foonun koo si yaadee hin gaggabaa. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haaleluuyaa. Daawit Waaqayyoon barbaaddata. Daawit Waaqayyoo wajjin wal arguu barbaada. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon ni waaqadha. Ameen. Waaqayyoon ni waaqa bara baraati. Waaqayyoon ni waaqa hunduma danda'uudha. Waaqayyoonni waaqa hidhaa hiikudha. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanarraa kan ka'es aangoo kee fi ulfina kee arguudhaaf iddoo keessa qulqullaa keessa ijaan sin barbaaddadhe. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Aangoo kee fi ulfina kee arguudhaaf iddoo keessa qulqullaa keessatti sin barbaaddadhe. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Aangoo Waaqayyoo arguu barbaadda obboleessa koo obboleettii. Ulfina Waaqayyoo arguu barbaadda. Yoos Waaqayyoon barbaadadhu. Yoos gara Waaqayyootti dhiyaadhu. Yoos fuula keetiin Waaqayyoon barbaadi. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yoos Waaqayyoon barbaaddadhu. Ulfina Waaqaa arguu yoo barbaadde. Hojii Waaqayyoo hojjetu arguu yoo barbaadde. Mana qulqullummaa isaa keessatti Waaqayyoon barbaadi. Yesusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Laphee kee keessatti Waaqayyoon barbaadi. Keessa namummaa keetti Waaqayyoon barbaadi. Manni qulqullummaa Waaqayyoodha. Laphee kan keeti. Lapheen kan kee iddoo buufata Waaqayyooti. Waaqayyoo laphee kee keessa buufata. Waaqayyoo si keessa ni buufata. Kanaaf iddoon ati Waaqayyoon barbaaddu keessa keeti. Of keessatti Waaqayyoon barbaada. Gaabsan aangoo isaa agartu. Gaabsan ulfina isaa agartu. Namni ulfina Waaqayyoo yommuu argu, aangoo Waaqayyoo yommuu argu, akka aangoo isaatti, akka ulfina isaatti isaaf galata laata. Yeroo baay'ee namoonni Waaqayyoof galata kan isaan hin laanne, afaan isaanii galataan kan hin guunne, aangoo isaan agarree, ulfina isaan agarree, olaantummaan isaa isaaniif hin galle, waaqummaan isaa isaaniif hin galle, kanarraa kan ka'e yeroo baay'ee namoonni Waaqayyoodhaafi ulfina laachuu
danda'an akka ta'utti san beekani waan ta'e iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Akka ta'utti san beekani waan ta'e waaqayyoof ulfina laachuu hin danda'an sababni isaa akka ta'utti waaqayyoon hin beekani waan ta'e angoo isaan beekan, olaantummaa isaan beekan, ulfina isaan beekan, ulfina isaa yoo agarte, angoo isaa yoo agarte, akka angoo isaatti, akka olaantummaa isaatti, akka waaqummaa isaatti galata laattaaf. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf waaqayyoon yoo barbaaddatte argachuu dandeessa. Haaleluuyaa. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lakkoofsa sadi. Lakkoofsa sadi irratti akka jedha. Gaarummaa kee lakkoofsa sadi irratti akka jedha. Jaatamii sadi lakkoofsa sadi. Macaafa faarfannaa jaatamii sadi lakkoofsa sadi irratti akka jedha. Gaarummaa kee argachuun jireenyani amma jiraadhu irra hin wayyaa. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Daawit mootiidha. Daawit mootiidha. Mootiin kuni jireenya qannoo jiraachaa jira. Wanti hundumtuu isaa guutuudha. Daawit bara mootummaa isaa kana keessatti waaqayyo gabii isaa kenneera. Nama gabbi jedhee waaqayyo isa boqachiisee diinota isaa isarraa deebisee waaqayyo isa boqachiisedha Daawit. Daawit mootiidha wanti isatti irratti hin jiru. Garuu waaqayyoon barbaadata. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maal jedhee jireenya lafarra jiraadhu kana irra caalaa gaarummaa keetu naa wayyaa'e. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jireenya lafarraa kana kan caalu, ulfina lafarraa kana kan caalu, angoo lafarraa kana kan caalu. Maakaatuu laabaaraa laabaa diinaamoos. Haaleluuyaa. Jireenya lafarraa kan caalu, ulfina lafarraa kan caalu, angoo lafarraa kan caalu. Gaarummaa waaqayyooti. Gaarummaa waaqayyoo barbaaddachuutu caala. Jireenya lafarraa irra, angoo lafarraa irra, guddina lafarraa irra kan caalu gaarummaa waaqayyooti. Obboleessaa koo obboleettii koo gaarummaa waaqayyoo barbaaduun siif haa ta'u. Maakiraa laadoonaa maalaabaa jaanaa maadiyaabos. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Bizii ta'aa jira. Onlaayiniin karaa feesbuukii bizii ta'aa jira. Hagam akkas hin dhaqqabu hin beeku. Barreeffama sona barreessitanii warri onlaayinii feesbuuk irraan hordofaa jirtan jechuudha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Isin jalaa jechitee dhufaa irratti fakkaata. Galanni fulfinni Iyyasuus kiristoosidhaaf haa ta'u. Gaarummaa kee argachuun jireenya ani amma jiraadhu irra hin wayyaa. Jireenyi amma jiraataa jiru jireenya mootiiti. Jireenya mootii jiraachaa jira. Jireenya mootii jiraachaa jira. Namni kun mootiidha. Angoo qaba. Jireenya nama angoo qabu jiraachaa jira. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jireenya nama angoo qabu jiraataa jira. Jireenya nama angoo qabu jiraataa jira. Garuu namni kun anaan kan na dinqe, anaan baay'ee kan na dinqe, jireenya akkanaa kana jiraachaa, jireenya mootiin jiraatu jiraachaa, maal jedhee jireenya nama jiraadhu kanarraa gaarummaa keetu naaf wayyaa, gaarummaa keetu naaf caalaa, gaarummaa keetan barbaaddadhaa, ana gaarummaa kee barbaaddachuutu naaf wayyaa jedhe. Anaaf siyoo gaafa nutti tole, gaafa jireenyi nuuf guutu, fuundura waaqayyootti kufnee sagannee waaqayyoon galateeffachuu hin dadhabnaami. Waa hundumaa waaqayyo gaafa nu guute. Hirruu keenya hundumaa waaqayyo guutuu gaafa godhu, jireenya keenya waaqayyo gaafa jijjiiru, nuti fuundura isaatti kufnee isaaf sagaduu dadhabnaami. Nuti fuundura isaatti kufnee galata isaan jechuu dadhabnaami. Mootiin kuni kan na ajaa'ibee gaarummaa waaqayyoo barbaada. Angoo mootummaa irra caalaa gaarummaan waaqayyoo kan bara baraati. Gaarummaan waaqayyoo baay'ee namatti tola. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalleluuyaa. Gaarummaan waaqayyoo kan bara baraati. Boleessa koo boleettii koo gaarummaan waaqayyoo kan bara baraati. Gaarummaa waaqayyoo isa bara baraa kana barbaada. Gaarummaa waaqayyoo isa bara baraa kana barbaada. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u.
garmaa waaqayyo kan bara baraa kana barbaada. Maaltu itti hirate daawwitiin? Jireenya lafarraa taanaan guutuudha wanta hundumaanu. Garuu inni kun akka gatii hin qabne isaaf galeera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin wanni lafarraa akka gatii hin qabne isiniif haa galu. Jireenyi lafarraa akka gatii hin qabne isiniif haa galu. Ulfinni lafarraa akka gatii hin qabne isiniif haa galu. Yesuusidhaaf galanni guddaa naa ta'u. Gooftaan gooftaadha. Ameen. Yesuusidhaaf galanni guddaa naa ta'u. Jireenyi lafarraa akka gatii hin qabne nama kanaaf galeera. Jireenyi lafarraa darbaa akka inni ta'e, mootummaan lafarraa darbaa akka inni ta'e, ulfinni lafarraa darbaa akka inni ta'e nama kanaaf galeera. Hin darbaa. Hagam hagam mootii yoo ta'e namni tokko lafa kanarratti, hagam hagam mangoo qabaate namni tokko lafa kanarratti waggaa 80 sana boodana biyyeedha waan ta'eef gara biyyeetti deebi'a. Hagam yoo sitti tole, hagam yoo of jajje biyya lafaa kana keessatti waggaa 80 sana booda biyyeetti makamta. Inni kan Waaqayyoo garuu kan bara baraati. Gaarummaan Waaqayyoo kan bara baraati. Daawwiti kanaaf gaarummaa Waaqayyoo barbaada. Daawwiti kanaaf bara isaa keessatti gaarummaa Waaqayyoo wanti inni barbaaduuf kanaafi. Chaakulul madiina maakiraalaa boocaanaa maadiyaaboos halleluuyyaa. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gaarummaa kee argachuun jireenyaan amma jiraadhu irra hin wayya. Kanaafis arrabni koo si jajataa jedhe. Arrabni koo si jajataa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a namoonni waan baay'ee jajatu, waan jajatan waan baay'ee qabu. Ijoollee isaanii jajachuu danda'u, qabeenya isaanii jajachuu danda'u, jireenya isaanii jajachuu danda'u, maatii isaanii jajachuu danda'u, biyya isaanii jajachuu danda'u, mootummaa isaanii jajachuu danda'u. Garuu namni Waaqayyoo Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan inni jajatu Waaqayyoodha. Namni Waaqayyoo Waaqayyuma jajata. Namni Waaqayyoo maquma Waaqayyoo ol kaasa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalleluuyaa. Gooftaan gooftaadha. Ameen. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafis arrabni koo si jajata. Namni waan barbaade ajajatu. Anaaf isiniif garuu Waaqayyoon jajachuun nuuf haa ta'u. Anaaf isiniif garuu Waaqayyoon jajachuun nuuf haa ta'u. Namni waan barbaade jajachuu danda'a. Anaaf isiniif garuu Waaqayyoon jajachuun nuuf haa ta'u. Maqaa Waaqayyoo ol kaasuun nuuf haa ta'u. Maqaa Waaqayyoo jajachuun maqaa Yesuusiitiin nuuf haa ta'u. Kanaafis arrabni koo si jajata. Namni waan barbaade jajachuu danda'a. Biyya isaa jajachuu danda'a. Jireenya isaa jajachuu danda'a. Daawwiti garuu Waaqayyoo jajata. Anaaf isiniifillee maqaa Yesuus Kiristoosiin kun nuuf haa ta'u. Isa jajachuun nuuf haa ta'u. Waaqayyoon jajachuun nuuf haa ta'u. Lakkoofsa 4 irratti akkas jedha. 63 4 irratti akkas jedha. Ani hamma jirutti sin galateeffadha jedha. Daawit maal jedha? Hamma jiraadhutti lafa kanarratti hamma jiraadhutti sin galateeffadha. Hamma jiraadhutti sin galateeffadha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lafa kanarratti Waaqayyoon akkuma galateeffate bara baraanis Waaqayyoon galateeffate. Waaqayyoon galateeffachuun kan dhaabatu miti. Bara baraan Waaqayyoon galateeffanna. Bara baraan ulfina Waaqayyoof laanna. Nuti bara baraan galateeffachuudhaaf waamamneerra. Nuti galata bara baraa qabannee dhiyaanneerra. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalleluuyaa. Bara baraan Waaqayyoon galateeffachuudhaaf yaamamne. Yaamichi keenya kan 70 miti. Yaamichi keenya kan waggaa 80 miti. Yaamichi keenya kan jireenya waggaa 70 80 lafa kanarraati miti. Yaamichi keenya kan bara baraati. Bara baraan Waaqayyoon galateeffachuudhaaf waamamneerra. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Bara baraan Waaqayyoon jajachuudhaaf. Bara baraan Waaqayyoo ulfina laachuudhaaf yaamamneerra. Bara baraan galateeffanna. Haalleluuyaa. Gooftaan gooftaadha. Yaamicha bara baraa qabna.
Bara baraan akka sagalateeffannuuf Waaqayyo dukkana keessa gara fadinqisiisatti nu yaame. Bara baraan ulfina akka saalaannuuf. Bara baraan maqaa isaa akka jajannuuf. Yaamicha bara baraa qabna nuti. Yaamicha waggaa 80 miti yookaan kan 70 miti yookaan jireenya lafa kanarratti jiraannu bichaa miti. Bara baraan jiraachuuf waamamneerra. Dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf waamamneerra. Bara baraan Kiristoos wajjin jiraachuudhaaf waamamneerra. Bara baraan isaaf ulfina laachuudhaaf waamamneerra. Hamman jirutti ani isin galateeffadha. Harka koo ol qabees maqaa kee nan waammadha. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Hamman jirutti isin galateeffadha. Harka koo ol qabees maqaa kee nan yaamadha. Daawit mootiidha. Eenyumaaf harka isaa ol kaasu mootiidha waan ta'eef. Garuu Waaqayyoo lafa ani siif bitameera harka isaa ol kaase. Ani kan kee ta'eera. Ani sii bitameera. Ani siifan hojjadha. Ati anarratti mootiidha. Harka isaa ol kaase booji'ameera jechuusa. Harka isaa ol kaase ani sii bitameera. Ani kan kee ta'eera. Ati anarratti mootiidha jechaa jira Daawit. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hallelujah. Sagaleen Waaqayyoodha. Eenyumarrattu mootiidha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mootii kamirrattu inni mootiidha. Angoolaanaa qaba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amen. በዘበኔ ሁሉ አንተን አመሰግናለሁ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። በዘበኔ ሁሉ አንተን አመሰግናለሁ። ምስጋና የሚገባ አምላክ ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ውልፋት ኢየሱስ ልቡን እኮ አከ ዋን አኒ ጮማ ፊ ዱከኛ ደቲ እንቁፍቲ ኢየሱስ ይዳፍ ገለኒ ጉዳናት ጆሙ ሲገለቴ ፈዱ ያለንም ኩን ጆሙናን ሲገለቴ ፈዱ ጆሙናን ልፍነሲ ፍላዱ ጆሙናን ይገዲ ሲንጀዱ ኢየሱስ ይዳፍ ገለኒ ጉዳናት ani gadi si jede ulfina gaafan siif laadhu yommuu nani jireenya koo irratti si moosisu lubbuun koo akka nama coomaa fi dhuka nyaateetti hin quufti. Yesuusidhaaf galanni guddaana. Waaqayyoon galateeffachuun cooma nyaachuu hin caala. Waaqayyoon galateeffachuun dhuka nyaachuu hin caala. Waaqayyoon galateeffachuun nyaata biyyi lafaa kuni. Gurguddaadha ittiin jette irra hin caala. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egzaabiyeerin maamasgan kahulluu yibaltaal. Kibir la Yesuus yuun. Isa galateeffachuun wanta hundumarra hin caala. Gooftaa galateeffachuun waan hundumarra hin caala. ይበልጣል ከሁሉ ይበልጣል እሱን ማመስገን ከሁሉ ይበልጣል ከምግብ ይበልጣል ከምንበላው ነገር ይበልጣል በልተን እርካታ ከሚሰጠን ነገር ሁሉ ይበልጣል በልተን ስጋችን የሚደሰትበት ነገር ሁሉ ይበልጣል ይበልጣል ኢየሱስ እሱ ከሁሉ በላይ ነው እኒሁ እንዱማ ነው ኢየሱስ ይዳብ ገለኒ ጉዳይ ናተው እሱ ከሁሉ በላይ ነው። እንዳኖሊ ኢየሱስ
afaan koo arraba ililleetiin si jajata. Halleluya. Afaan koo arraba ililleetiin si jajata. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ililliyyaalee geetanii amasagina. Ililliyyaalee egziyaabeerin ibaarka. Kibirle Yesuus yihun. Ililliyyaalee egziyaabeerin ibaarka. Ililliyyaalee egziyaabeerin amasagginaal. Yaa nukus koo nee sow. Nukus koo nu. Nukus nu. Kibirle Yesuus yihun. Hin ziqqi bulo amlaakuun amasagginaal. Kibirle geetaa yihun. Ulfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gadi jedhee waaqa isaa ol kaasa. Gadi jedhee waaqayyoo isaa ofirratti moosisa. Gadi jedhee waaqayyoo isaa ofirratti moosisa. Oo Yesuus gooftaadha bara baraan. Itti dabalee akka jira lakkoofsa jaarraatti lafa ciisicha kootti jedha. Lakkoofsa jaarraatti lafa ciisicha kootti sin yaadadha. Yeroon ilaalaa bulus waa'ee kee nan yaada. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lafa ciisutti sin yaada. Yommuun ilaalus immoo waa'ee kee yaada. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan. Lafa ciisicha kootti sin yaada. Sin yaadadha. Yommuun ilaalus immoo sin yaada. Waaqayyoon yaadni isaa hundumtuu waaqayyoon. Haalleluuyaa. Jireenya nama kanaa guutuu kan taasise. Bara isaa keessatti namni kuni dura waaqayyootti barcumaan isaa kan bara baraa akka ta'u kan taasise. Walumaa inni waaqayyoodhaaf oolu kana caalas immooyyuu jaalala inni waaqayyoodhaaf qabu adda waan ta'eef. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Fuundura waaqayyootti hin filatame. Namni waaqayyoof of kennu, eenyummaa isaa namni waaqayyoof kennu, jireenya isaa namni waaqayyoof kennu fuula waaqayyootti hin filatama. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Baay'een ammoo filatamuudhaaf carraa argatanii filannoo isaanii argatanitti kan badan. Isa argatanitti cimuu kan dadhaban baay'eedha. Kan akka Yihudaa fa'a kaasuu dandeenya. Carraa guddaa argatee ture Daawit faarsaa isaa keessatti. Carraa guddaa argateera. Carraa argate garuu itti fayyadamuu hin dandeenye jedhu Yihudaan. Hin gurgurate maallaqaan. Daawit garuu maallaqaan hin gurguranne. Bara isaa Waaqayyoof galchee. Kanaaf teessoon mootummaa isaa kan bara baraa akka ta'u godhe Waaqayyo. Kanaaf teessoon mootummaa keetii bara baraan na duraa hin dhabamu jedheen Waaqayyo. Teessoon mootummaa keetii bara baraan na duraa hin dhabamu jedheen Waaqayyo. Namni Waaqayyoof of kenne Waaqayyoon duratti hin eebbifama. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yihudaan carraa argatee ture. Carraa argatetti hin fayyadamne. Namoota baay'eedha carraa argatanii turanii. Carraa argatanitti hin fayyadamne. Eesawuu carraa hangafummaa argatee ture. Carraa argatetti hin fayyadamne obboleessa koo obboleettii ko. Ilaa namoota baay'eetu carraa argatanitti hin fayyadamne. Har'a garuu sittan dubbadha onlaayinii kanarratti. Har'a garuu sagalee waaqayyoota sitti himaa dhagahi. Namoota baay'eetu carraan irra darbe. Namoota baay'eetu carraa isaanitti fayyadamuu dadhabe. Har'a garuu sitti nan dubbadha carraa keetti fayyadami. Carraa argatetti fayyadami waaqayyoo kee maqaa isaa ol kaasi. Carraa argatetti fayyadami maqaa waaqayyoo keetii jajadhu. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalleluuyaa. Carraa argatan fayyadamuu kan dadhaban kan akka Eesawuu hangafummaa argatee ture ittiin fayyadamne harkaa fudhatame. Argatee ture. Ittiin fayyadamne harkaa fudhatame.
ይሁዳን እርገሙማ አርጋቴ ቱሬ እጥን ፈያዳም ነር ካቡዳዳሜ ማለብት ጅራቹ ደደቤ ገላታ ከሰቱሩ ደደቤ ገላቴ ፈጫቱሩ ደደቤ ዋቀዮን ደጃቻቱሩ ደደቤ ዋቀፉልፍናላቻቱሩ ደደቤ ዋቀዮን ተጃጅላቱሩ ደደቤ ዋንቀቡ ዋቀዮፍ ከነ ኡልፍነሳ ገድየዴ ኡልፍነሳ ዲዲሴ ዋቀዮን ፍረቱ ኡልፈሱ እንደደቤ ጋበጋንዲ ማለቀት ግርጉራቴ ብራዴሜ ይሁዳን ማለቀት ግርጉራቴ ኤሳው ማለቀት ግርጉራቴ ኦበለሳ ጎበለቲኮ በረከነለ ኡልፍነከ ከንጉርጉሩ ኢሳቲ አርገት አያነ ዋቀዮራ አርገት ከበጀ ዋቀዮራ አርገት አንገፉማ ዋቀዮራ አርገት ወንትስራ ግርጉሩ ባየቱ ጅራ ደመቅ ኦንላይን ከናን ወርደፋ ከንጅርታን ሰገለ ዋቀዮ ሃሌሉያ ኢየሱስ ይላብ ገለኒ ጉዳናተው ኦንላይን ከነረጥ ከነርደ ፋጅርተን ሰገሌ ዋቀዮ ጫራ አርገተን ጅርቱ ጫራ ጉዳ ዋቀዮን ገለቴ ፈቹዳፍ በረከየሰኑንዱ ማገድ የተኒ መቃሳውል ካሱዳፍ ጫራ ጉዳ አርገተን ጅርቱ ጫራ አርገተን ገለቴ ጭማት ዳባዳ ዋቀዮ ከሰን ገለቴ ፈዳ ሳፉልፍና ላጣ የራውንዱ ማስያደ ጀራውንዱ ማስያዳ ሲያዳ ያዱ ያደዱ መቃብ ኢየሱስቲ ዋቀዮን ያዴ ያደቹን ሲፋተው ያዴ ያደቹን ሲፋተው ሃሌሉያ ወልዳ ጆሌ ከኩ ቁልቁሎ ተሰበ ዋቀዮ ዋቀዮን ያኔ ያደቹኑ ፋተው ባራከኛው እንዱማ ጫራ አርገነት ይሰገለቴ ፈቹዳብ ጫራ አርገነር ይሰገለቴ ፈቹዳብ ጫራ አርገነ ከነት ገሩ ፈየደሙ ቀም ሰበከኩ ቁልቁሎ ተወልዳ ጆሌ ከኩ ኦንላይን ይረጅርተ በረከኛት ጫራ አርገን ከነት መቃዋ ቀዮል ካስ ነደርቡቀም መቃዋ ቀዮ ጀጀን ነደርቡቀም ነሳፉል ፍነላ ነደርቡቀም ጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ይጣፍ ገለኒ ጉዳን አተው አቲ ገርጋር ሳና አፍታቴታ ጋዲ ሰቦባ ከጀለትሲ ሰገሌ ገመቹ ነነገሲሳ አቲ ገርጋር ሳና አፍታቴ ጅርታ ጋዲስ አበባ ከጀለት ሰገሌ ገመቹ ኮን ነገሰ ሃሌሉያ ጎፍታ ከነት ዳብደ ማሉማቱ ቡኪሳ አከሙ ከቢሻን ጋርጋራቲ ለሊሳ ጫምሳ ዮሬራቴ ጎጊኒ ሩኩቱ ጋዲስ ከጀላ ወምቱ ነይምቡታቱ ጎፍታ ከነት ዳብደ ማሉማቱ ቡኪሳ አከሙ ከቢሻን ጋርጋራቲ ለሊሳ ጫምሳ ዮሬራቴ ጎጊኒ ሩኩቱ ጋዲስ ከጀላ ወምቱ ነይምቡታቱ ጪሴ ቤካ ኢየሱስ ቦባኬ ጀሊ ጋዲሳ ሃሌሉያ ፋርሴ መቃኬ እንዳ አበርሲሳ ኢየሱስ ይላፍ ገለኒ ጉዳና ተው ሃሌሉያ ጋዲስ አቦባሳ ጀለጅራ አሜን ቦባዋ ቀዮ ጀለጅራ አሜን ኢየሱስ ይላፍ ገለኒ ጉዳና ተው ጋዲስ አቦባዋ ቀዮ ጀለጅራ ጋዲስ አቦባዋ ቀዮ ጀለጅራ ሰገሌ ገመቹን ነገሲሳል ልቡን እኮ ሲጥን መጣና ሐርቂከ ምርጋሲ ቀጀልቼ ኦልነቀባ ኢየሱስ ይላፍ ገለኒ ጉዳና ተው ልቡን እኮ ሲጥን መጣና ሐርቂከ ምርጋሲ ቀጀልቼ ኦልነቀባ ሃሌሉያ ኢየሱስ ይላፍ ገለኒ ጉዳና ተው መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲኒፈን ከረዳ ዋቀዮት መጣኑ ሲኒፋ ተው
ዋቀዮ ጥመጠሩ ስኒፋተው ዋቀዮ ወጅንጅራቹ ስኒፋተው መቃ ኢየሱስን ስኒፋተው መቃ ኢየሱስን ስኒፋተው ወልታጆሌ ከኩ ስኒፋተው ኦንላይን ይከረከራረተ ስሪ ሰገሌ ከነጋ ከንጅርተን መቃ ኢየሱስን ዋቀዮ ጥመጠኑ ስኒፋተው ዋቀዮ ጥመጠኑ ስኒፋተው ዋቀዮ ጥመጠኑ ስኒፋተው መቃ ኢየሱስን ዋቀዮ ጥመጠኑ ስኒፋተው ቻክላቱና ማራላባቱና ማክረለ በጀነ ሜዲያቦስ Jira Jesus. Jira Jesus. Dawid akazeda. Warri jirenya ko ballesu barbadan bolla. Lafa jalai isagadi fago ke sailituf jiru jala. Jesus idaf galani kutana ataw. Warri jirenya ko ballesu barbadan bolla lafa jala ke sailituf jiru. Warri si ballesu barbadan. Bollati lituf jiru warri si balle su barbaru no fisani di baduf jiru ni yasusi daf galani guddana to amen wow warri na balle su barbadan jirenya ko balle su warri barbadan bolla la fajalati litu daf jiru yala namni kun waaye dino ta sara jidu baccha jira duma dino ta sara jidu baccha jira duma worra samarsani rajidu pachajira maqa yesus kristos sinirattandu badda dumni worra simarsani dino takesani badin sa maqa yesus itini badin sa maqa yesus sinirattandu badda badin sa maqa yesus itini dumni dina keti badin sa dumni worra simormani badin sa dumni worra simormani badin sa maqa yesus itini sinirattandu badda amen jeda furadda Dumni warrasini mormani badinsa maqa Yesusitini. Dummi dina keti badinsa. Dumni dina keti badinsa. Dinni ke dumni sabadi badida. Dumni sabadida. Rajisiti dubadda degai. Dinni ke inni ammasi marsejiru suni. Maqa Yesusin dumni sabi badinsa. Bolla gadifago kesa litu davjiru ye. Yesusin avgalani guddana to. Dinni ke bolla gadifago kesa litu vjira. Inni kiyo sita tu bolla gadi fago kesa li tufjira. Bolla si kote to fisa ati galufjira. Kiyo si ko pese no fisa ati kabamufjira. Bolla si ko pese to fisa ati galujira. Bolla si kote to fisa ati gala maka Yesusin. Bolla si kote to fisa ati gala. Bolla si kote to fisa ati gala. Kiyo si ko pese no fisa ati kabama. Kiyo si ko pese no fisa ati kabama. Ila dino ta kesa li tiwa kayo karora basera. Karora badinsa. Badufjira. Batufjira Yesus inaf galani guddana taw bolla kesati sagatufjira waqayyo dinota kesam bollati gata Yesus inaf galani guddana taw kuma sani dubata raji maqa Yesus Kristos idumni dina kesani barinsa billan afan im abani baw erbata billa afan imbu Erbata wangos into Yesus idaf galani guddana billa fambu erbata wangos into billa fanimbu erbata binessas into yetusat billa fambu dinonniko dinonniko billa fambu erbata binessata Maqa Yesus Kristos itin dinonni kessani erbata bine satani billafana buani mormitun jirenya kessani naga kessan kanin jalan guddina kessan kanin jalan ebbifamu kessan kanin jalan guddachu kessan kanin jalan billafana bu erbata bine satau Yesus idaf galani guddana to amen amen hallelujah Namni situku agar tuja koti tu kare wage Yesus idaf galani guddana isin kan tuku agar tuja wage yotka waqayo chinisu itnisu wage Yesus idaf galani guddana to motichi garu waqayo tingamada Yesus idaf galani guddana to Dawid motichi waqayo tingamada Yesus idaf galani guddana to amen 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 hallelujah Dawid motich waqayyo tigamada
kan waqayyo tawutti gammada waqawa jinjiraachu tti gammada daawit gammachuun isaa waqayyo gammachuun isaa mootummaa saamiti gammachuun isaa waqayyo daawiti haleluya gammachuun daawit na bak kanisa gammachuun isaa kan waqayyo tawuda waqayyo tti gammada mootummaa saatti miti kan gammada Moti tauti miti kan gammadu. Wa kan waqayyo tau saatti gammada. Maqaa Yesuusiin kan waqayyo tau keessanitti gammada. Kan waqaa tau keessanitti gammada. Kan waqayyo tau keessanitti gammada. Maqaa Yesuusiin kan waqayyo tau keessanitti gammada. Yesuusiidhaaf galanni guddaana ta'u. Halleluya. Mootichi garuu waqayyotti gammada. Namni maqaa waaqayyootiin kakatu hundinuu of in jajaadha galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Namni maqaa waaqayyootti gammadu hundinuu, namni maqaa waaqayyoo waammatu hundinuu, namni maqaa waaqayyootiin kadhatu hundinuu of jaja. Kuraat kuraataaleen bikoraas manaallee ambasaa Yesuus yene onootillee. Wadaje Yesus bete gattotin Yesusin abgalani guddana Jof chenye mari kanisa thanerra Yesusin abgalani guddana kan waqayyo tawu tigamada kan Yesus Kristos tawu kesani tigamada makra dola vaya duna makra lava jina madila varala vodolova dina makra lava jina madiabos gammadio bolesa ko kan waqayyo tawu ketti gammadio boletti ko kan waqayyo tawu ketti kan waqayyo tawu ke sanitti gammada kan Yesus Kristos tawu ke sanitti gammada haleluya afan waqayyo warasobdu immo incun afa warasobdu immo Incu kalama ya, apa warrenyu kau warasobdu incu kalama, apa warasobdu incu kalama, jangan macam ni kulkulun, jalan ni fulfini Yesus Kristus itu. Apa warasobdu incu kalama, apa warasobdu incu kalama, apa warasobdu incu kalama, maju cula akan dub. Benefi ya cula Yesus itu abgalan ni kudiana tu. Jadi ani akan saya ini somnefi. Jadi ani akan sama saya ini dupan ne bawa orang rasob dota incuk alama. Awa orang rasob dota jadi ani akan saya sama dupan ne pincuk alama. Maya kota la duna makral dula vagina mati abus. Hallelujah. Awa orang rasob du incuk alama. Kutakana jatami sadi tokonga kula tokoka ba gutuma salaller uma sarata kazera afa worra sobdu inchu kalama lamafakan somne bavan sobdo ta inchu kalama soban kan biyajeku soba walda kan jeku soban jirenyo fisa kan jeku inchu kalama lamafakan somne inchu kalama maqa yesusin inchu kalama maqa yesusiti waqayyo afan sobdo ta inchu kala Yasuzin abgalani guddana tu. Hallelujah. Chukala. Soba sani wajini. Yasuzin abgalani guddana tu. Soba sani wajini waqayyo afani sani chukala. Afan warra sobdota waqayyo soba sani wajini chukala. Soba sani wajini waqayyo inchukala. Induja. Inchufa. Yesus ida afgalani guddana ta'u. Amen amen. Jira Yesus. Me jira Yesus jira. Hallelujah. Gola kekesa Yesus jira. Mana kekesa Yesus jira. Jirenya kekesa Yesus jira. Sinifan karadda barakesa ngutu mana waqayyo kesa jirachu sinifa ta'u. Mana barakesa ngutu garuma waqayyo yadun sinifa ta'u. Barakah sanggutu makai Yesus Kristus ini fangkara dah. Ulfina wa kayu lalabu sini fatau. Sagale wa kayu dah gaus sini fatau. Woo! Yesus ini abgalan ni gudana tau. Makai Yesus Kristus ini.
warra jireenya keessan balleessuu barbaadan boolla gadi fagoo keessa lixu jedhe sagalee Waaqayyoo akkuma dubbate. Mormituun jireenya keessanii maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu harka Waaqayyootiin. Inni jireenya keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Mormituun jireenya keessanii haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Hallelujah. Makra lova dina makra lava jalava diabos. Inni jireenya keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Inni bara keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Inni mul'ata keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Inni jireenya keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. Inni karoora keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa qabamu. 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 Karoorri diina keessanii haa qabamu. Kaayyoon diina keessanii haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Mormituun jireenya keessanii haa kufu. Inni jireenya keessanii mormu maqaa Yesuusiin haa kufu. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin haa kufu. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin haa kufu. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin haa kufu. Bara keessa irraa karoorri diinaa haa kufu. Mul'ata keessa irraa karoorri diinaa haa kufu. Hojii keessa irraa karoorri diinaa haa kufu. Karoora keessa irraa hojiin diinaa haa kufu. Maqaa Yesuusiin hojiin diinaa haa kufu. Maqaa Yesuusiin hojiin diinaa haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Afurri xonqola afurri digimtii maqaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Hojiin isaa haa diigamu. Karoorri isaa haa diigamu. Kaayyoon isaa haa diigamu. Maqaa Yesuusiin na digamu. Maqaa Yesuusiin na digamu. Maqaa Yesuusiin na digamu. Maqaa Yesuusiin na digamu. Abbaa sagalee kee ergitee waan nutti dubbattee fulfaadhu. Dubbii keetiin waan nu dammaqsitee fulfaadhu. Dubbiin kee waan nu ijaaree fulfaadhu. Dubbiin kee waan nu gammachiisee fulfaadhu. Dubbiin kee waan nu gargaaree fulfaadhu. Dubbiin kee ayyaana kee waan nu baay'isee fulfaadhu. Dubbiin kee waan nu dammaqsee fulfaadhu. Dubbiin kee waan nutti dubbatee fulfaadhu. Dubbii keetti waan boqannee fulfaadhu. Dubbiin kee nama boqachiisaa ulfaadhu. Dubbiin kee nagaa namaa kennaa ulfaadhu. Dubbiin kee boqonnaa namaa kennaa ulfaadhu. Warri sagalee kana dhagaa waan boqatanii fulfaadhu. Keessa isaanii waan boqachiiftee fulfaadhu. Akkuma daawwiti isaaniis waan dammaqan. Fulfaadhu akkuma daawwiti ka'anii waan si galateeffatanii fulfaadhu bara isaanii akka si galateeffatanii waan gargaartu fulfaadhu sagaleen kee waan isaan gargaaree fulfaadhu sagaleen kee waan isaan jabeessee fulfaadhu jabina waan argatanii fulfaadhu harki kee waan isaan gargaaree fulfaadhu gargaarsi kee isaaniif waan baay'atee fulfaadhu abaarsi bara isaan irraa waan cabee fulfaadhu dukkanni isaan irraa waan cabee fulfaadhu hidhaan isaanii waan hiikkatee fulfaadhu abbaa galanni guddaan siif haa ta'u Yesuus eegale. Galanni guddaan siif haa ta'u. Gaachana koo galanni guddaan siif haa ta'u. Saba keessa galee keetii waan itti dubbattee fulfaadhu. Ana garbicha keetti waan dubbattee fulfaadhu. Bara keenya guutuu waan si galateeffannu fulfaadhu. Teessoo kee irratti galanni guddaan siif haa ta'u. Shaaloom. Ayyaanni Waaqaa isiniif haa baay'atu. Waaqayyo jireenya keessan haa eebbisu. Barri jireenyi keessan dhiiga olichaatiin haa eebbifamu. Obboleessa keessan gammachuu urgeedha. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 9129 1049 yoo ta'an argachuu dandeessu. Gooftaan isin haa eebbisu. Sagalee waaqayyoo isinii dhufetti gammadaa. Gooftaan baraa jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa saba kakuu waldaa ijoollee kakuu akkasumas onlaayinii feesbuukiitiin kan hordofaa turtan hundumti keessan waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa.